وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. Du'aa ilmaan jiruu Rabbii dura waan dabarsan dabarse fayyadu. Amma agartanii yoo agartanii ibaadaa taate malee waan yoo ka hin beeku warra jirutu jira. Kanaaf ulamaan asitti sababaa ayaanni agartanii suni يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. ربي waan agartanii hin haqa wama duraan murteessirra waan fedhe abbaa fedhe akkasuma agartanii hin sabachiisa, waan fedhe agartanii achitti sabachiisa jette ayantu. Akkasuma hadiimni agartanii Bukhaarii fi Muslim agartanii Anas rasuula irraa odeesse: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره رحمه. رسول الله عليه الصلاة والسلام namni jaalate rizqiin isaa isaa bal'ifamu, akkasuma agartanii umriin isaa dheeratu namni jaalate rahima ofii haasufu رسول الله عليه الصلاة والسلام. Kun maal jechuu? Agartanii hin siqa jechuu. Wanni martinuu agartanii amma Rabbiin kenna duraan galmeessa, Rabbiin kenna agartanii bakkaasiisa jechuu. Namichi yoo rahima ofii umriin isaa dheerama jechuu, umriin dheerata jechuu, umriin isaa dheerata jechuu. Akkasuma ammallee rizqilleen isaaf bal'ata, Rabbiitti bal'isa. Rizqillee kama duraan agartanii itti gabaabse kana Rabbiin kenna isaa bal'isa jechuu. Akkas kenna hadiin kun hadiis sahih. Akkasuma hadiin birollee hadiisa riwaayaa Tirmidii, Ibn Maajah, ka Imaamu Ahmad, ka Haakim, Ibn Hibbaan, Salmaan al-Farisi irraa odeeffameetiin لا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرد القضاء إلا الدعاء. Murtii Rabbii Rabbiin kenna murteesse wanni deebisu tokko hin jiru du'aa'ii malee jedha, kadhaa malee. Namni yoo kadhate ammoo qadaan hundi Rabbiillee namarraa deebi'a jechuudha. Waa deebiti jechuudha, du'aa'iin hin fayyaddi jechuudha. Rabbiin kenna yoo nama tokko murtii balaa itti hede, inni yoo Rabbiin kadhate yookaan Rabbi isaa yoo kadhate balaan sun irraa deebifamti jechuudha. Yoo agartanii umriin isaa as gabaabbate, yoo Rabbiin kadhate, yoo Rabbiin seesufe, umriin isaa isaa dheerata jechuudha. Akkasuma ammallee hadiisa tokko riwaayat Tirmidii sun hadiisni sahiha nabiyyana Aadam: "Yaa Rabbi, mee ambiyoota ilmaan kiyyaa na agarsiisi" jedhee Rabbiin kadhate. Kadhannaan Rabbiin kenna hin agarsiise ambiyoota. Hogguma achi ilaalu agartanii wahii akka wahii itti addaatu argee, namni kun eenyu jennaani nabiyyana Daawud jedhanii. Rabbi nabiyyana Daawud jedheen. Umriin isaa hoo meeqa jennaan waggaa 40 jedhe Rabbi. Kiyya hoo meeqa yaa Rabbii kiyya jedheen nabiyyana Aadam. Kan kee waggaa 1000 jedhe Rabbi. Maarree ani waggaa 60 jaa kee kana ta'e yaa Rabbii kiyya kenne jedheen nabiyyana Aadam. Rabbiin kennee fi malakaan akkasitti katabdee fuutee inni agartanii umrii san dheerate waggaa dhibbaa san nabiyyana Aadam. Guyyaan gahee jennaan waggaa 940, 60 keessaa sadaqee mire malakaan itti dhufe. Haa, waggaa 60 tun hafee jedhe. Waggaa 60 sadaqatte jedhanii malakaan. Lakki, sadaqaa. فنسي آدم. فنسي أمته، فنسيت أمته. نبينا آدم دقتت من إسالة أما دقته تاتي. فجحد آدم فجحدت أمته. من إساء أغرتني نبينا آدم قاسم دبيسا إنكار قونان من إسالة كس إنكار قوتي. أجمع ربي وقا جهتما سنة إسالة دبيسي. نبينا آدم اللي أغرت نبينا داود اللي إبا إسا جراكي سيا. حدين هنا إسيها. إن جيجي لما بكاس إيش عمل خلق النبي من akkasuma agartanii sahaabaan yoo du'aa'ii kadhatan agartanii du'aa'ii fi keessatti agartanii yaa Rabbii keenya yoo duraan warra hongahaa keessatti na galmeessite amma naa jijjiiri gara warra agartanii kaan na jijjiiranii akkana kana kadhatan Umar fa'a Umar fa'a akkana kadhatan. Akkasuma rasuulli Rabbii agartanii du'aa'ii isaanii hedduu ta'e rasuulli Rabbii kadhate. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القدر وشماتة الأعداء. سورة بأخنا أي كلام يا ربي أنسيت مكان مرتي أقرتني هما إلا سكرت إلى البيكية يعني كلام هبد دعائنا كلام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك ومن تحول عافيتك ومن فجاءة نقمتك ومن جميع سخطك. أنا واني قد أتني في هندي بأججك. أنا كل اللي أقرتني دعائي أقرتني إن أوادمتي أكزم أما اللي قضاء هندي بفتي أكما أما حديثني ليه في جنة أكزم واني أقرتني حديث كان أقرأ حديث كان أقرأ آيات kalee qaraani nuti agartanii umrii tokko akkana nama hin dheeressinu yoo dhifnillee akkana hin dhifnu looha mahfuuz keessatti beekamaa ta'u malee sunis ayaan kunillee agartanii umriin kun da'ama hin jijjiiramaa jira. Kanaaf irra agartanii aksarri ulamaa illee aksarri ulamaa hin jijjiiramaa rabbiin keenya agartanii abbaa ofii fedhe agartanii umriillee isaa achi dheeressaa. Rizqillee itti bal'isa yoo inni toltuu dalage yoo inni agartanii rahima suute jedhan aayattan kana hoo aayaa kana amma ka agartanii hadiis kana wal qabu likulli ummatin ajalun idaa jaa ajaluhaa kana hoo akkam goone jennaan kana irraa akkamitti adala kanatu agartanii lama galmee kanatu lama galmeen tokko malaka harka jira tokko agartanii rabbiin bira jira وعنده أم الكتاب بين سنة أغرتني نسبة أغرتني أزلي يوكا قيان يوكا رزق نما بدفمو يوكا أزلي نما عمرين إلتون نسبة أغرتني قلمي ملائكة ثني قلمي ملائكة ربين كنا وقما جهتا مجد يوكا طلباتهم اتكنا نمتشكم كالآب قدسي رحم أفي سفيه وجد ربين كنا أتنا أرسيست وقال دندي إسائل إلى bakkaan siqaa nisbaa agartanii galmee malaayikaati. Bakkaa hin siquun nisbaa agartanii galmee rabbiin bira jirti. Rabbi ammoo kanumaa hin beeka agaritti hin beeka jechuudha. Kanumaa iyyuu hin beeka. Namicha kana isa waffaqa agartanii rahima sufuu isa waffaqa akkasuma agartanii toltuu dalaguu isa waffaqa hin beeka. Sun bakka hin jijjiiramu hin jijjiiramu. Du'aa'iin hin fayyaddi jechuudha. Hin fayyadu karaa guddisuu barbaachisa rahima sufuu barbaachisa ibaadaa godhuu barbaachisa namni kana godhe rizqiin isaa bal'atti umriin isaa isaa dheerata jechuu kanatu irra raajiha jedhu ulamaani agartanii ulamaani kana rajjahan ka akka agartanii sheekh al-islaam ibn taymiyaa faa ka akka agartanii haafid ilma hajar faa ka akka agartanii shookaanii faa ulamaani gurguddaan agartanii hedduu ulamaani muhaqqiqni kana rajjahan karaa kanatu irra raajiha jedhanii warri agartanii lakkii homaa umrii namallee hin jijjiiramtu jedhan hadiisa kana maalidha jawaaba jedhu sun maal hadiisa kana jedhu isaan hadiisa kana agartanii majaaza umrii isa dheerata jechuun barakaa isaa kenna jechuu takka yookaan ammoo agartanii faaruu gaarii isa duubatti hambiseetiin namni waan isaa dubbata yoo du'e akka waan hin duunetti jechuu yookaan ilma gaarii isaa kennee ilmi gaariin sun agartanii du'aa isaa kadhata jechuu waan akkana kana. Irraa jawaabani kuni hadiisa zaahira irraa awwaluu gara agartanii majaazatti deebisuudha. Raajiin haqiiqa irratti fassaratu irra caala hadiisaa kana jedhaniitiin karaa kanatu irra caalaa jira. Raajihu أنه على الحقيقة وما حقيقة عمر نجي أغرتني بكاسكا وربي سافر هنگا بدل akkasuma agartanii rizqi illee yoo inni agartanii kadhabu isaa bal'atti jechuudha.